Har'a akkaataa jawwaala keessan settingiilee garaagaraa, jawwaala beeksisa qabu, jawwaala shabakaa namaa hawwiluu dide kana hundi bakka takkatti sirreeffattan, jawwaala beeksisaan isin dararu, jawwaala busy ta'u, waan garaagaraatiin mataa isin nyaatu akkaataa itti sirreeffattaniin isinitti agarsiisa. Settingii keessan keessa ni seentanii, eega settingii keessa seentan ol harkiftanii as kunoo general manager kajuu kanarra gad dhooytanii. Jawwaalli garuu wallaba ta'uu garagara ta'uu danda'a. As kunoo isa barreeffama isa hundara xiqqishaa kana gad dhooytanii, kiyya keessa yoo garagara illee ta'uu baatte isin ilaalta, waan bifa akkanaatiin jawwaala keessan keessa jiru asirra gad dhooytan. Egaa asirra gad dhooytan akka xiqqoo ol harkiftanii jara sadeen kana kunoo armaa ol dura kajalaa kanarraa eegaltan, kanarraa eegaltanii as gad dhooytan. Ana ammoo waan tanaa dura godhee jiruuf amma isin bakka coqorsa jalaa kana gad dhooytan, tara lamaaf akka dhuguu gad dhooytan irraa deebitan. Kanaas ammaasis kana gad dhooytan, kanallee bakkuma tana akkasi gad dhooytan, ammaasis ka gubbaa kana akkasi gad dhooytan. Kana asirratti guu gad dhooytan waan takka waan isinitti himuu jira. Yeroo bakka tana gad dhooytan, yoo WiFi mana arabaa yookiin hattee tahaa yookiin isaan sitti himanii tahaa, akkuma ta'ettu WiFi fayyadamaa ka jiraattu taate, WiFiin sirraa keessaa baha. Passwordii WiFi sanii beekuu qabda. Walii gallee akka booda siitu keessaa baasa hin jenne. Akkasitti egaa kana irra gad dhooytanii booda coqorsii kana gad dhooytanii maree maree amma coqorsii isin fidaa, amma coqorsuma irra gad dhooytan. Jawwaalli keessan dhaamee ka'a. Kalaas achi booda settingii akka tasaa dogoggoraan haa ta'uu, wahuma taheenuu dogoggortanii akka tasaa jawwaala keessan isin harkaa wanna tahe, guutumatti isinii bakka deebisee jawwaala keessan akka gaafa dura bittanitti isinii deebi'a. Beeksisa haa ta'uu, shabakaa namaa hawwiluu dide, jawwaalli gariin faa shabakaa namaa hin hawwilamu, kan namaa hin fudhatu, uumuu hundaa wal qabata. Akkas gootanii jawwaala keessan haara yoomsitanii. Viidiyoo tana yoo isinitti tole like, share godhaa, wal biraan gahaa isiniin jedha.